Bareedduu tiyya anaa badu Oromoo ka'ee anaa keessa anis isin jaaladha walla uummata kiyya anaa anaa keessa bulloo tiyya anaa keessa anaa keessa anillee akkasuma isin jaaladha bar misaaliif guyyaa lama sadi yoo liibiin seenin akka maraatuu maraatuu na godha akka nama soommana ji'a tokko osoo waa takka hin qammasinii soommana na godha if na wallaalchisee ardiin naan zoortee jechuudha. Dhugaa feeta? Ee, ee, ee. Galatooma, I love you. Galatooma, ulfaadha, galatooma. I love you. Akbaara ajaa'ibaa maal isin yaasa akka takkitti itti naa kofaltanii baatan. Galatoomi habiibti tiyya qaali. Akbaara itti kofaltanii itti gammaddan tokko maal isin yaasee baa? Mee maal feetanii maal feetanii? Maal feetanii? Kaarotii salaaxaa jiradhee nyaadha moo maal godha gurbaan nan gurbaa afar bila maal akka godhuuf natti ergite kottu block si godha block kaame na na uxa na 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 uxa na uxa moo si dhiisa yoo adabatte adabadhu maan king jedha sanuu maan king anteeno ndee anteeno anteeno wal eessa jirta riyaadin hin jira na bira dhufuu barbaaddani riyaadin jira mana maammee ilma goota ilma baaleetiin jira na bira dhufuu warri barbaaddan koottaa. I love you too, I love you too, I love you too. Waan haasa'u na keessaa fixxan, na keessaa ganneexan, na keessaa ganneexan isinii fixe boru walitti dachaan. Kuntaala guuttadhe, kuntaala guuttadhe, kuntaala guuttadhe, akabaara guuttadhe isinii dhufu. Kottu sharmuxmux si haa godhu. Kottu na wuxa wuxa na afar bila wasak wuxa liqaq boota liqaq lasaw boota liqaq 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 akkatti nama isin jala deemee isin najisu laa saree fi sareen takkaayyuu gaana wal barsiifti jedhan nama isin jala deemee gaana isin barsiisu Koomentii akkaataa hin qabne barreessee gaana isin barsiisu. Gaana isaa shamaa isinin naquu deemu. Block no maaraga. Oshii Oromoo natti hin taqayyamina. Gaana isin facaafachuu deema. Kaafachuu isin barsiifachuu deema. Isin barsiisuu deema. Koomentii akkaataa hin qabne akka isin barreessitan isin isin barsiisuu deema. Sa walala la akkana kolfa uummanni fannaanni waa beeku. Wallahi dhugaa keeti. Sa uummata nagahan amshir jedhu. Bakka uummata sira sir'aataan ta'a uummata karaa rabbii beeku, namummaa beeku, oromummaa beeku, aadaa beeku, safuu beeku, waa hunda beeku, akka boru duuti jiru beeku, akka boru qalanni namarra dhufu beeku, akka boru rakkoo namarra dhufu beeku. Ay anaa tana. Ani ta silaa jawaar taatu bara. Isinuma waliinuu jechuudha. Akkasitti uummata akkanaa kana na jalaa najisuu deema. Najisa isaatti naquu deema. Gaana isaa itti dabarfatu deema. Daafres irra godhu deema. Daafres noo daafres. Afar bila daqiiqaa takkaaf uummata kiyya qulqulluu jala sin dhiisu warra koomentii barreessu. Warra harkaa fi afaaniin koomentii barreessu. Sammuun koomentii barreessu na dhageeffadha. Hirriiba itti dhabdee barreessitu. Dalagaa dhaabdee maal jedhu? Maal jedhu? Jettee barreessitu. Uummata kiyya akka na jalaan hin najifne akka uummata kiyya gaana ittiin dabarsine block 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 siifi tiyya wayye bareeddu koo atis bareeddu tiyya I love you foozi wayye habibti tiyya umar wayye hundi keessaniyyuu isin waameen fixu bar yoo isin waamuu eegale haasayan uummata elaa kuta sabboontu dhugaa keeti wayye I love you bareeddu tiyya hayyee galatoo innaa Arsitti shirka wayye lubbuu too wayye faayoo hundi keessanuu galatooma hundi keessanuu bootaa guddaa isinii qaba wallaahi oromoo tiyya I love you too qaalii too wayye sabboontu tiyya arsitti sabboontu tiyya ati waan niyyatte si haa hiru haadha tiyya atiin tun nama adaba qabu fakkaatta hedduu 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 eega reefu arsii arrabsullee waa takka hin dubbanne waan naxibii arra fudhadhe qaba sabboontu tana isinii galee hundayyuu nan jaaladha. Ja. Isii tana naxibii baay'ee irra fudhadhe. Maal naxibii irra fudhatte yoo jettan reefu hanqa aaree arsii nama kiyya ta'uuf isaan arrabsaa turellee amshir homaa hin aarin homaatii miti jechaa turte. Saniif shamarran baay'een kana jaalatan kana waliin akbaareessaa turan nama aaree miira adda addaa keessa galee us nuutu akkas ta'e isin jedhe Nu akkas ta'i siin jedhe warra je'ee jira aaree jechuudha. Ammoo namni nama ofitti aara. Namni nama ofii jaalata. Namni nama ofii komata. Namni nama ofii komata. Namni nama ofitti aara. Harargeen sangaa jaalattu arrabsite jedha. Waan isin natti aantaniif waan isin na jaalattaniif Anis isin taheefan isin komadhe isini aare malee cal'isuu hin dadhabu. Zarii biraa waamee gosa biraa waamee arrabse Harargee arrabse Jimmaan arrabse Baaleen arrabse hin arrabse. Isin waan kiyya taataniif. Arsiin waan kiyya taataniif. Isini galee? Si bira jirra. Okay, ayyee amshir. Yes. Wallahi dhugaa kiyya waan isin kiyya taataniif waan nama koo taataniif malee jibbaa biraatiif miti. Akkasin naa beekuu qabdan warri natti aartan. Asumaa warri follow gootan, warri tap tap gootan, warri copy link gootan, warri tap tapii gootan hundi keessan warri ilillirraa hanga waan qabdan naa kennitan galatooma, I love you too. Akkasumatti ijoollee mana madaamii jirtan, qimamoota kiyya, waalaikum salaam, warri amma dhuftan, qimamoota kiyya warri mana madaamii jirtan, rabbi isin haa qarqaaru, balaa isinirraa haa qabu, kayrii malee hamtuun isin hin argini, maammadoo akka hin qabne isinirraa haa qabu, ka isin janajjanee aguli isin godhuu deemu isinirraa haa qabu, haadhaa fi abbaa keessan nama kaddamatee mana jaaree fi rakkoo adda addaa keessaa baasee bal'otti isaan baasee ofiifis bal'o bahee ofiifis nama jaalatu nama haajaa guutuu isa isinii ta'u harkatee galu rabbi isin haa godhu. Hamturraa rabbi isin haa qabu. Wayye an boodaan nyaadha lubbu. Aadii rakkoon qabu kalaas naa nyaadha kubziin nyaadha. Asi jammar amma afaan kiyyaa'u nama daa'ee jiran danda'u. Innaa jechu Oromooti balaa akkasii balaa nama tokko tokkorra dhufuu rabbi isinirraa haa qabu. Wallaahi gammachuu malee kayrii malee hamtuu takka hin ergina. Warri tap tap irraa copy link irraa hanqa ammaa na jala teettanii na daawwachaa jirtan. Balaan isinirraa haa baqattu. Jaalala malee kayrii malee laal wanni biraa isinirraa haa baqattu. Kiloomeetira 99 isinirraa haa fagaatu. Warra aamin jettan isinii haa taatu. Gammachuu malee balaan arkina. Nama haadha keessan, abbaa keessan, obboleessa keessan gammachiisee jijjiiramee ofiifis galu isin haa godhu. Hiree akka kiyyaa rabbi isinirraa haa qabu. Hiree akka kiyyaa kan dalagatin ka waa meeqaan cabu isinirraa haa qabu. Aamin jedha. Maammadoo faanaddoo maammadoo hiree isinii walitti hin tole isinirraa qabu. Akkasumatti ijoolleen dhiirallee faata isinii tole. Ka hiree isinii walitti isinii hin taane isinirraa haa qabu. Wallahi aamin jaa. Kanaafuu waan isin yaaddan rabbi isin haa kennu, isin haa milkeessu. Galatoomaa, ulfaadha. Galata guddaa na biraa qabdan. Isin jaaladha, isin kabaja. Arras borus isiniin boona. Isinis akkasuma na jaalattan, akkasuma na kabajjan, rabbi isin haa kabaju. Bakka dalagaa keessanitti madaamatii qimamii jechuudha. Mana haadhaa fi abbaa keessanis naa godhu. Mana akka haadhaa fi abbaa keessanii hin beektanii obboleettii keessanii, obboleessa keessanii, fira keessanii, aalii keessanii, biyya keessan keessa jirtanii isin haa godhu. Kanaafuu fayyaadha waan nan fayyaa rabbi isin haa kennu. Galatooma anas na eebbisaa, rabbi si haa jajjabeessu. Nama dalagatee nama ta'u, nama ilmoo ofii guddifatu, nama nagaan biyya ofiitti galu rabbi si haa godhu jedha, anallee na eebbisaa. Galatooma, ulfaadha, isin jaaladha, isin kabaja. Jawwaalli kiyya narraa oowwee jira. Chaananiin qaba, narraa oowwee jawwaalli kiyya. Jawwaala gaariin qabu. Osoo shamarran Arsii, dhiiran Arsiidha, namni meeqa riyaa keessa jiran, guruppiin waa meeqaan jiranii, arra jawwaala qarshii 300tiin deema. Jawwaala yoo namni 500 600 na jala taa'e na baastu liibirra. Osoo ilmaan Oromoo kutaa 11 jiran, ani intala Arsii ta'e, intala Oromoo kutaa 11 ta'e, arra silaa bakka kana Amaara gabbee u'u jedhee Amaariffaan uummata Amaara hime, wallaahi akkanaa tahan hin beeku. Uummanni Oromoo amshiir naan jettanii abdii natti hortanii miskiinummaa kiyya na irraanfachiistanii waa meeqa naan jettanii na gammachiistanii ol nu fuutanii ganna buustanii achi na qabdanii as na qabdanii ha san booda na dagattan. Wallahi na dagattan. Inna follow guddaa qabaadheef natti himaa. Amma famous ta'eef bu'aa takka hin qabu. Jawwaala hin qabu waan ta'eef bu'aa takka hin qabu. Ilma Oromoo ka barumsa barate ka jawwaala iPhone qabu kootu TikTokii kana sii kenna. Tap tap copy link naa godha. Dafa haasaa wayii haasa'uudha. Dafa. Tap tap copy link godha. Maaltu kan godhata jiru? Eh? Numaan rifadhe jiru. Boodaan nyaadha. Shamarran numa qabna, maashaallah tabarakallah. Ijoollee baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan hin jenne, live irra hin jira. Live kana beektanii TikTokii? TikTokiin nu dhagarree takka? Ati as turuun ooltu, ati as turte aarifa ati bareeddu. Turte ati. Yamanni turte? Yamanii turte moo Sanaa turte moo as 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 asuma keessaa dhufte amma? Ni beeksisa laa yaani ijoollee teenya ta'a amma ol seentee fi nama akka keenya xiqqishu as keessa waaqa qammase guyyuma takkas taatu ruuza suudii qaqammase ni beekta. Baga nagaan dhuftan. Oromoo teenya bakka isiin rakkatutti rabbi nagaan haftu. Rakkataa rabbi haa hiiku. Ka dhibame rabbi haa fayyisu. Booda nyaadha nyaadha yoo naa yaaddan naa hambisaa na yalaan fixinaati booda beelee coggaarraa kiyya na nyaata. Oromoo qoonqoo na yalaa fixan ummanni. Nyaata na yalaa fixan. Awwaa hunda isinitti hima. Sabboontu arsiiti yabboo hin beekaaf hin ja'a. Asaanti wallaa asirra waan abaanii na dhukkuba nyaadhaa barbaree hin danda'u. Booda kubzii nyaadhaa. Barbareen qabarra. Booda nyaa lubbuti bila afiya walla beekaaf hin ja'a wallaahi. An nama bar wanni bakka haajaan qabu baraan waqoon qotan wallaahi. Ammaan gabbachuudhaaf eegaan mana maammee kan dhufe nyaachuu eegale malee buskutaaf shaayii nyaadha barboo indoomii fa'a. Haajaan qabu an nyaata. Andoomii nyaata. Ee wallaahi haajaa kan qabu indoomii goggoyduu fa'aa nyaadha na barate. Kanaafuu hin yaadina bilu biluu xaxxu bilu bakka. Oromoo tiyya qaale nama barate Oromoo barate dhalaa baratte yookiin dhiira barate qeerroo Oromoo keessa. An jawwaala tiktookitti itti fayyadamu hin qabu kotta isinii kenna. Kotta kotta isinii kenna copy link tap tap share share namarra godha. Ammarra akbaara jadiida isinii gallakkisoodha. Jawwaala gaarii ittiin qabu. Osoo ilmaan arsii meeqan jiranii ilmaan Oromoo kutaa 10 meeqa jiranii jawwaala 300 ittiin deemu. Jawwaalli namni 5000 nama 5000 jedha 500 yoo na jala taa'e na darbe keessa. Ish faayida. Miskiina ittiin qarqaaruu hin danda'u. Ofii liibitti haasa'ee waan namni naa kennu namarraa fudhachuu hin danda'u. Namni barattanii namni aayifoonii qabdan kotta isinii kennaa tiktookii kiyya. Arra kunoo godhe. Arra gudin dhalaa taate dhiira taate hixaa darbitan ammoo hixaa. Kaartoonaa fi waraqaa wayii naa fidaa nyaadha. Kotta hixaa naa qabdaati. As teettee hixaa naa qabda. Dafa. Dafa copy link tap tap itti roobsa. Nama barate nama aayifoonii qabda. Fatan Riyaadin taha feetan Jiddaan taha feetan Makkaan taha Dammaamin taha Dubaahin taha bakka feetan. Tiiktookii follow 200,000 qabu isinii kenna kotta. Yalla iPhone yalla jawwal gaarii yalla maaliin godha maaliin godha maaliin godhaa maaliin godha. Tiiktookii iPhone ittiin qabu jawwaala gaarii ittiin qabu osoo Oromoon kutaan 11 jirtu jawwaala gaarii ittiin qabu. Nam bochina ta isinatti hin kolfinaaga. Namni waliin nyaatee waliin dhuge waliin kolfa waliin kolfa. Namni waliin nyaatee waliin dhuge ijoollee waliin kolfa maal akka kolfalta. Ijoolleen lakkoofsa Oromoo hojii keessa jaalladha. Ijoolleen lakkoofsa jirti shamarran keenya lakkoofsa jira. Tap tap godhaa copy link godhaa. Wallaahi dhugaa kee. Namni aayifoonii qabdan. Namni aayifoonii qabdan. Namni barattanii waan tiiktookii beektan koottaa isinii kenna. Garuu isin hin kijibu hixaadhaan isinii kenna. Hin qabu ka aayifoonii hin qabu. Jawwaaluma gaarii hin qabu. Warri na jala jirtan warri na daawwattan arguu jirtan. Tiiktookiin kiyya yoo nama 500 nama 400 na jala ga'e nama utaalchisee baase. Jawwaala hin qabu ka. Jawwaala gaarii hin qabu. Warri jawwaala gaarii qabdan koottaa tiiktookii isinii kenna. Ilmaan Oromoo koottaa. Bakka. Koottaa isinii kenna. Hin sobdi. Hin sobda. Hin kijibda. Hin fakkeessita. La hin fakkeessu koottaa. Warri aayifoonii qabdan koottaa. Maal laa godha ree miskiina itti qarqaaraan jiru sagalee itti namaa tahaan jiru yoo arra rakkataa wayiiti sagalee itti taha jedhee ani ol koree namni 1000 na jala taa'e na baasa na allagessiisa. Arras micoo takka maammadoon birrii nyaate sagalee nuu ta'i naan jedha. Jawwaala kiyya beekaami. Mee asliifatti dhaqi jedhe. Mubaarak usammaafatti dhaqi jedhe. Mubaarak usammaa ni dhukkuba. Asliin ammoo geemirra jira. Atummaan arra beekamtii xiqqishu taatullee taatu namni si babbarate si dhagahani. Kaleessa arraa miti. Kaleen arri boruu miti naan jedhe. Atummaan sagalee nu ta'e. Abboo an tokkoffaa waan haasa'u hin beeku. Maajibii hin baranne waan jedhuyyuu hin beeku. Waan jedhuu hin beeku. Deemi asli dhaqii jedheen. Asli liivirraa baasi wanni irraa baasi jedheen. Geemirraa baasii jedheen. Nan balleesse. Likkii kiyya beekata. Caammaa baquxur jette Umar. Caammaa baquxur. Kopheen quxuritti jedha. Kophee narra guddoo jiradhee osoo boloq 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 jedhu ah mangistiin nyaatee dhufee. Abdi ee mucaan kun ilma baaleeti mucaa akkatti nafu mee numa nyaachisi nyaachisi mee akkatti nafu nyaachisi numa guddatan illee. Ee kaa baale. Warra Harargeeti akkana jaan uummata Oromoodha. Warra Harargee laal warri Oromoodha hin tuqinii mucaa waa takka hin jedhiniin akkan naan jaan walla akkana waa takka hin jedhiniin hayyee hin jedhuuni wallaahi ganaa Oromoo ganaa hin jedhuun kalaas. Mee amma nama tiktookii kennuuf dhabe kalaas amma dadhabdan na jala yaatanii jirtan gariin rafee jira gariin amma nyaata kute gariin ammoo liibii nama biraa jala jira gariin akbaara nama biraa jala jira boru isinii kenna kalaas. Maal godha ree tayyib? Maal godha? iPhone itti hin qabu, itti fayyadamutti hin jiru, miskiina itti qarqaarutti hin jiru. Esh faayidaa Oromoo ko?